Qabeenyi siree bareedaa si dhiyeessuu danda'a, garuu hirriba gaarii si hin fidu. Qabeenyi biyya sii bituu danda'a, garuu hawaasummaa sii fiduu hin danda'u jedhu. Kanaafuu qabeenyi mataa isaatti gammachuu fida kan jedhu furshiidha. Completely means adeemsa karaa qaxxaamuraa ta'uu danda'a, bakka geettu saniif haala sii mijeessa malee isaa mitii jedhu. Of course, amma yoo laallee mana tokko keessatti namni mana bal'aa, mana guddaa ijaarrate jaalala guddaa ijaarrate jechaa miti. Namni kininii baay'ee bitate fayyaa bareeda argate jechaa miti. Namni uffata hedduu fidate hojjaa dheereffate yookiin gabaabsate yookiin hin furdate yookiin hin qallate jechaa miti. Kanaafuu qabeenyi jaalalas tasgabbiis fiduu hin danda'u. Laakiin karaa qaxxaamuraa namaa gabaabsuu danda'a. Akka bira gaan godhuu danda'a. Gammachuu karaa biraatiin fidan san jechaadha. Kanaaf xiyyeeffannoon keenya daa'iman qabeenya taanaan, daa'iman horii irratti taanaan, daa'iman waan horannu san irratti woo gaafa waan kana guuttanne gammachuun achi booda nuu dhufaa kan jennu taate akkasii miti. Gara diin keenyaatti as deebina. Nuti akka uummata Islaamaatti gammachuun keenya eessa jira? Tasgabbiin keenya eessa jira? Rabbiin keenya سبحانه وتعالى ألا بذكر الله تطمئن القلوب jedha. Namni Rabbiin beeku, namni waan dhufeef beeku, namni waan jiraataa jiruuf beeku, namni kaleessa bakka irraa dhufe beeku, namni boru bakka deemu beeku, wanni isa shabbirsiisu tokkollee hin jiru, wanni tasgabbii isa dhoggu tokkollee hin jiru. Maaliif jennaan, Rabbiin أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون jedha. Wagguu jalqabaa immoo وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Waan dhufneef hin beeyna, akkatti jiraannu hin beeyna, gara deemnu hin beeyna jechaadha. Achirra dhaabbannee Rabbi maal jaalata, maalirraa nu ittisate, maalirraa nu dhoogge kan jedhu immoo adda baasnee ilaaluun barbaachisaadha. فقد ثبت في القرآن سبحانه وتعالى، فقد ثبت في القرآن أنه سبحانه وتعالى، الله سبحانه وتعالى يحب التوابين. Rabbiin jalqaba nama isatti deebi'e jaalata, nama toobaa, inaabaa, istikfaara godhee gara isaan deebi'e. Nama gara isaarraa diide فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Rabbitti as deebiin nu barbaachisa jecha. والله سبحانه وتعالى يحب التوابين. Nama toobaa godhu. Nuti bar salaata salaannee geessinee, salaata salaanne kana khushuu'aan waan hin salaatiniif, awwala tasliimaa, awwala السلام عليكم jennee salaamata baafanne booda استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله jenne. Maaliif? Salaata kana keessa binnee gurgurree jirraa, nama wallollee jirraa, komannee jirraa, araaramnee jirraa, mootummaa buusnee jirraa, ufii korree jirraa, ufii walitti buunee jirraa, ufii wal araar, wannummaan nu daldallee jirraa, wanni nun dalagin hin jiru salaata daqiiqaa 5 keessatti. Kanaaf haqa isiin eegne hin dandeenye jetteet istigfaar yeroo sadii goona jechaadha. والله يحب التوابين والله يحب المتطهرين. Xahaaraa nafsee ta qalbii ta keessaa, qulqullummaa hisdirraa, girriirraa, nifaaqarraa, khiyaanaarraa, gheebaarraa, namiimarraa qalbii ufii qulqulleessuu, san booda ka duubaan jiru qulqulleessuu. Rabbiin warra qulqullaa'uu barbaada. المتطهرين بدنيا وباطنيا keessa isaallee bira darbe. والله يحب المتقين. Nama isa sodaatu, nama isa sodaatu. Sodaan Rabbii jaalala Rabbii namaa fiddi jechaadha. Silaa jaalala bira hin geennu, yoonuma sodaa bira geennee waan guddaadha. Jaalalli sadarkaa olaana. Namni Rabbiin jaalachuu bira gahee jennaan wanni biraa hafee jira. Homaa wanni achii boodaa laaftuudha. Sodamaanuu yoo Rabbi nu gahe bareedaadha. والله يحب المتوكلين. Ka isa nyaachisu, ka isa obaasu, ka isa jiraachisu, ka qabeenya isaa kennu, ka waan har'a inni sodaatu kana hunda isaa isaatiisu Rabbi ta'uu, nama tawakkula godhe Rabbiin jaalata. والله يحب الصابرين. Kanaaf وجزاء بما صبروا جنة وحريرا jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Warra cubbuu irratti obsu, warra dulmii irratti obsu, warra miidhama irratti obsu. Warra qormaata irratti obsu, warra fayyaa isaa irratti obsu, warra hidhaa irratti obsu, warra biyyaa baqa irratti obsu, warra dararaa irratti obsu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni jaallata jedha. والذين يقاتلون في سبيله سفا كأنهم بنيان مرصوص ور ربي جل تجر ور ربي جتش قد بي سرارة تقر رجل اون بورد لا إن الرد بي ولا يخافون لومة لائم كإبلو سينجل إيراني شيطان سي sodaachisaa jira mootummaa si sodaachisaa jira maaltu akkana si ummata dhimma tokko hin qabne rabbiin malee rabbiin jara kana hin jaalata. Warra nabii rabbii hordofe والذين يتبعون الرسول rabbiin ni jaalata. تركتكم على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. نبي ربي عليه الصلاة والسلام كرار مكاني ديما كان warra karaa nabii rabbii hordofe rabbiin ni jaalata. Warra immoo أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين warra rabbiin jedhantu jira. Wayita kaafira bira ga'an sagalee isaanii ol fuudhanii qoma isaanii ol kaasanii diinii isaanii fudhatanii warra deemuu danda'an. Wayita immoo warra rabbii bule bira gahan of cabsanii qoma isaanii cabsanii jalatti buluu danda'an. Dhiirota jechaan rabbiin ni jaalata. Eega kana ta'e tasgabbiin keenya eessa jira kan jedhu as keessa barbaadachuudha. Tasgabbiin kan jiru rabbiin wal argachuu keessa. Rabbiin wal argachuuf immoo warra rabbiin ni jaaladha jedhe san akkanatti tawwaabiina, mutaxahhiriina, almutawakkiliina, warra muqsitoota, warra adlii dalagu, wassaabiriina, والذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص والرجبين جرين ور أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين رب جرين فارسسا ta'uu barbaachisaa. Gaafa san tasgabbii qalbii argachuu dandeenya. Wa illaa akkanumatti naanna'aa oolla malee tasgabbii illee hin jiru, jaalalli wayii illee hin argamu, karaa gadhiifne jechaadha. Warra rabbiin jirbu hoo akkamitti irraa fagaanna? Rabbiin سبحانه وتعالى وثبت في القرآن أنه سبحانه وتعالى لا يحب الكافرين. كفرين مالين نمن سلام. من ترك الصلاة فقد كفر. نمن سلام كفري كيس جر. من ترك الصلاة بغير إذن فقد كفر. Nama rabbiin sodaan. Namni rabbiin sodaanne ka sodaatamu isa. Namni rabbiin hin beeyne ka irraa gorantu isa. Nama daangaa rabbii cabsu ka ganama cabsanii biraa deemantu isa. Rabbii isa uume guddicha kana. Rabbii guddaa isa jiraachisu, isa nyaachisu, isa baasu isa. Waan inni qabu hundaa harkaa qabu. Daangaa isaa cabse ati maal isaati? Homaayyuu miti. Ka sodaatamu isa. Nama rabbiin hin sodaanne, nama amantii hin qabne ka sodaatamu isattu isa. والله لا يحب الكافرين. والله لا يحب الظالمين. Rabbiin cubbamaallee cubbisaallee hin barbaadu. يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي jedha rabbiin hadiisa qudsii keessatti. Ofirratti فلا تظالموا waliin dollomina waliin cubbisina goraa kararra. Rabbiin إن الله لا يحب المعتدين إن الله لا يحب المفسدين warra ardii tanarratti fasaada facaasu rabbiin jaalatu. إن الله لا يحب المستكبرين warra uf dhaadu. ثلاثة لا يدخلون الجنة san keessaa عاعل مستكبر hiyyeessa qooda rabbii didee waan hin taane godhatu faallaa deemu. Rabbiin سبحانه وتعالى jannata hin seenu jedhu. Warra مدمن بالخمر ومصدق بالسحر وقاطع الرحم jedhee laalee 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 achi booda sheeka sheekun zaanii abbaa nama umriin isaa ol siiqe ka zinaaf olii gad deemu faahishaaf olii gad deemu rabbiin kana hunda lakkaa'eet faasida hin jaaladhu jedhu. إن الله لا يحب الظالمين والمفسدين والمستكبرين خائنتوتا jaaladhu jedhe rabbi سبحانه وتعالى. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا خوانا أثيما rabbiin kana jaaladhu. Kanaafuu eessa jirraas keessatti ilaaluun barbaachisaadha jechaadha. Kam keessa jira? Warra توابين, متطهرين, متقين, متوكلين, صابرين jedhame san keessa jirra moo? أعزة على الكافرين أذلة أعزة على الكافرين وأذلة على المؤمنين jedhame san keessa jirra moo? Warra rabbiin kaafira, ظالima, خائنة, مسرفة. Nuun jedhe san keessa jirraa laallachuun barbaachisaadha. Yeroo san waan gaarii argachuu dandeenya. Yeroo san tasgabbii argachuu dandeenya. Yeroo san gammachuu argachuu dandeenya. Yeroo san qabeenyi nu qabnu kun waan bareeda nu bituu danda'a. Kan jedhu laal. Faranjiin ilmi hin qabne, ka waa takka hin beekne, principle qabdi. Principle. Principleiin faranjii ka Rabbiin nuu kenneen alatti, yoonuma karuma saayikooloojii, karuma saayinsiittu as deebine, waan lafa kaattu qabdi. Principles. Never hates. Jibba dhaabe. Nama hin jibbiin. Jibba jalqabnaan ofii jibbamaa deemta. Don't worry. Cinqamaan ooliin. Maaliif? Kasii uumee jira. Eenyuun akka ta'e ergasii itti barbaadata. Kun ka faranjiiti. Live simple. Shukrii godhi. Alhamdulillahi rabbil alamin jedhu. Gaafa don't worry siin jedhan, isti'aanaan kee eenyuun? Fatawakkal ala alhayyi alladhi laa yamuut jecha. Nama hin jibbiin. Namatti hin deemin. Kamaa tudiinu tudaan. Simple. Expect less. Namarra waan kajeelin, Rabbitti hirkadhu jechaadha. Hattaa uumamni, makhluuqni lafarra jiru, ka Rabbiin aqlii uumamaan itti kenne, asoo kitaabaan hin dubbisin, asoo diin Rabbii hin argatin, waan itti si ajaju qaba. Give a lot, sadaqadhu. Kenni, waan kennite dachaan argatta. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله سبحانه وتعالى هو خيرا وأعظم أجرا. Kunni warra diinii beekuu miti, ka principle hin jiraatu kun. Keep in touch with God. Rabbi wajjin akka jarri jechuutti jecha hidhaa qabaadhu. Kun principleiidha. Yoo kana didde hoo, laziness kills ambition. Lallaafinni, dadhabini, gadi aanaa ta'uun kee jalqaba sammuu kee nyaata, kaayyoo kee si harkaa nyaata, ilaalcha kee si harkaa nyaata. Jealousy kills peace. Hinaaffaan, gillii, wanni as keessa jiru, ka onnee kee keessatti baattee deemtu kun nageenya si dhoggaa jetti. Nageenya si dhogga. Wanni sammuu kee keessaa si nyaatu, qalbii kee keessaa si nyaatu kun nageenya si dhogga. Fear kills dreams. Sodaan abjuu kee si harkaa nyaata. Ka sodaatamu Rabbi, namaa miti. Kuni principle faranjiin kaattee deemtu. Ego kills growth. Anaaniyyummaan, ufittummaan, ana malee namni hin jiruun guddina si dhoggaa jetti. Waan biraan qabu, namni saayinsiidhaan buluu principle kaateet principleiin jiraata. Doubt kills confidence. Dhanniin, inna ba'da dhanni ismun, ka Rabbiin jedhu subhaanahu wa ta'ala. Shakkiin ufitti amanamummaa keessii harkaa kuffisaa jedha. Izan nuti namni diinii Rabbii harkaa qabu, namni islaamummaa harkaa qabu, namni waan bareedaa harkaa qabu, tasgabbii yoo kadhabu taate ofitti as deebi'anii laaluun barbaachisaadha. إن الله سبحانه وتعالى، ربين كينا، يحب معالي الأمور، معالي الأخلاق، ويكره سفاسفها أو سفسافها. Rabbi waan babbareedduu, waan gaarii, waan guguddaa jaalata. Waan gadi aantu, waan xixiqqoo Rabbiin kennan fedhu. Isaan eega kana ta'e, tasgabbiin kenna kan argamu dhikrii keessatti. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Warri stressiidhaan dhumee biyyoota faranjii keessatti magaazina guguddatti qorsi asirraa jalqabee haga dhumaatitti deemu kun qorsa stress kan dhiphate, dhiigni itti ka'ee, hypertensioniin maal ta'e, dhiigni sukkaarri asiin bahee achiin bahee, cinqarraa ka'ee itti galu kun dhikrii harkaan qabne, tasbiiha, tahliila, tahmiida, shukriidha, hamdiidha, waan Rabbi galchuu qaban galchuun dhabamee jennaan, namni cinqatti seenee osoo uffatu qullaa deema. Osoo nyaatu qaamni isaa dhumee kararra deemaa jira. Osoo yaadu, osoo aqlii qabu, ilmii dhabee kararraa godaanaa jira. Osoo kursii irra jiru nama miskiina faqiira kararra deemu. Dadhaba kursii irraa na buusa jedhee sodaata. Kasaa quma hin qabnu. Ka jireenya isaatu injifachuu hin dandeenye. Kuni hundi kan irraa dhufu tawakkula dhabu, Rabbii walitti hidhaa qabaachuu dhabu, zikriin jiraachuu dhabu, nama waan godhaa sammuu keessa kaa'atanii Rabbiin dagachuu, Rabbiin irraanfachuu, karaa irra deemnurraa karaa biraatti achi bahuun kuni nu miidhee jira. Idan kan nu nyaachisu Rabbi, Kan nu obaasu Rabbi.